Ani yoo haasa'u beektaa bakka obsan qabu miidhaa kaleen nan miidhamu natti dhagahama waan ta'eef sagalee kiyyallee ol qabeen haasa'aa namni jaarsa isiillee hin kabaju mucattiin naamusan qabdu naan jedhan ani beeytee miidhaa ilmoo kiyyaatiif miidhaa kan kootii fi aarsaa kalee kophaa kiyya dukkana keessatti kaffalee asiin gahetu natti mul'ata waan ta'eef yeroo baay'ee ani yeroo haasa'u ni aarifadha. Ammoo beeytaa ilmoo afur kophaa biyya baqaa keessa guddisuun hagam tokko akka ulfaatu kama dahee ciniinfatee argetu beeka beeytee barumsa ijoolleen narra jira qaraatiitu jira kiraa manaatu narra jira asbeezaa isaaniitu jira yeroo qorri dhufu uffata qorraa yeroo hawwi dhufu uffata waa kana hunda ana namni keessaan na gaafatee na jajjabeessu hin jiru an waan hundaa wajjin walitti qabamee tokkoffaa anillee qorsa fayyadamaa ijoolleen kiyyallee akkasii si galee wallahi karabbiin na argu an halkan tokkotti kiniinii 8 liqimsa si galee kun hundi erga gaafa ijoollee kiyya argadhuuti sababaan an kiniina sana liqimsullee sibiilli na keessa jiru sun akka infekshin ta'ee gara waan biraatti na jala akka waan biraa qaama kiyya hin miinettiin qorsa sana fayyadama si galee Bibi ku yom suka sabah yom ini membuat. Imba ande amalia godhadhee ganaa baafadhaa barani mana hidhaa keessatti isaa mana hidhaa keessa jirudha sila kanan amalia sana godhadhu garuu ammootu hin beeyta ijoollee kana kophaa isaanii firan qabu alagaa keessan jira eenyuun amaneetan ani mana yaalaa san keessatti iyyuu hafuun hin jira nama tokko nama fira qabutu nama ilmoo ofiittu nama itti amanu yoo qabaatte deemtee mana yaalaa ciifte yaala sana godhachuu dandeessa garuu waan nama hin qabneef kufee bakka sanitti ni nafa ilmaan kiyyarraa jedheetin ani san marayyuu baadhadhee deemaa waan an aarifadhee haasa'uuf namni marti beeytee mucattiin sobdii qarshii barbaaddeeti maan naan jedhan anarrallee borullee ta'u oromoorraan qarshii takka hin barbaadu haaluma as keessaa ba'u akka isaan naa mijeessanuufi ani wanni hadha iccitii kana baase iccitii hadhaa osoo hin taane waan waggaa 4 fi waan waggaa 3 osoo silaa waa wayii barbaadeeti sa'aatii sana garuu amma gara ilmoo kiyyaatiin waan dhufeef ilmaan aarsaa akkana itti kaffale caarraan isaanii badin jedhee manguddoo keessaatiin illee haasoysiisee gara maatiitiin illee namni tokko tokko iccitii maa baaste manguddoon hin jiranu ani manguddoon kaayiroo kana keessatti dhimma kiyyaaf dhimma isaa hin laalin hin jiru namni martuu dhadhabee gara firaatiin illee tasfaa kutee gaafa tasfaa kuttu ammoo maal gootaree garuma hawaasa keetii fiddee dubbattaa mire waa hunda ila madaa kiyyallee mul'ifadhee wanni an hin himatin hin jiru dhadhabaniitiin bakka nuti hin dandeenyu naan jennaan hin gara hawaasaa fide si galee malee ani akka namaa fakkeessuudhaaf amma waan tana irratti akkasitti mana asilitti haasoftan maal irratti olii galtan wanni haasoyne inshallah yoo inni as dhufuu danda'e haala inni as dhufu goonaa yookaan ammootu haaluma sii mijatu goona jedhani mee inshallah illallah rabbi jedhee amma bare gastii dheengedda kaa inni seenee haaseessan namni baay'een isheen miidhamne isatu miidhamee hin sobdii fakkeessuudhaaf naamin waan jedhameefis san addatti isinii baasuu jira malee akka inni nuti keessaan haasoyna hariiroo qabna waliin dubbanna maal jedhu sanii miti si galee inni akka namni duudanatti garagalee kalee waan sagalee naa ta'e san akka gaabbuuf dhufee haasa'e malee anumaa wanni isaa waliin haasa'ullee hin jiru yoo keessaan isaa waliin haasa'ellee inni maal gochuu dhufee achirratti rakkoon qabu dhimma ilmaanii waliin haasa'ina osoma haasa'uneefu garuu anumaa wanni aniif inni keessaan quba ol qabnu hin jiru osoo biyaan sinnuu keessaan na jajjabeessee yuu silaan maal gochuu fuula namaa dhufee rakkoo kiyya himadha garuu wanna akkasii hin jiru inshallah rabbi keenya amma gaafii takkatti ho'i isaa gaafadhu amma fakkeenyaaf amaan wanni dhufuu danda'u kaayiroo dhufuu hin danda'u fiizaan keessan keeniyaa irraa hin ta'aa jedhan ati immoo ani keeniyaan deemuu jetta yoo ijoollee teessan tanaaf ijoollee tee tanaaf yaadde yoo amaan biyya kana dhufuu hin danda'in birriin kun nyaatamee yookaan birriin kun gubachuu irraa wanni kun isin deebi'ee ati yoo keeniyaa dhayite keeniyaa irraan deemte waan kan akkamitti yaadde yoo amaan dhufuu hin danda'in maybe ali dhimma biyya kanaa numatu beeka wanni hin danda'amu abadan si galee ishaaraan maallaqaan bada namni akkuma isaa qabamee isaa wajjin qabamee galee dhufee jira isa biraa dhufe saahiba isaati isa wajjin baatii meeqa hidhamee isa biraa qabamee dhufe ndoo mucaanuu singiliidha si galee baabaa qoy barahaa keessadha kan dhufe hin danda'ama ishaaraan maallaqaan bada wanni hin danda'amin hin jiru namni biyya kana keessa Ameerikaa deemnee jira ijoollee mabaaleeti
qabamanii akkasitti indoom jarri badii wayii qabaniyyuu si galee ishaaraa ofirraa osoo karaa irratti osoo biyya kana dhufanuu qabamanii gara biyyaa deebi'anii ammallee deebi'anii barahaan dhufanii caarraan biyya alaa dhufeefi irpoortii irra qabamanii ishaaraa sana maallaqaan yeroo san ofirraa balleessan si galee namni ilmoo ofiitii yoo yaade aarsaa kamuyyuu kaffalee dhufee ani inni biyya kana dhufnaan an ishaaraa akka kamuyyuu godhee masuulinnetii fudhadhee jala deemee ishaaraa sanaan isaa irraa hin balleessa. Ammoo dhimmi anganaa asii ka'ee waamee ijoollee asiiyyuu achi deemuudha Masriidha akkamit dhufte Itoophiyaadha akkamit as seentedhanii yookaan si taqabbalanii yookaan si hin taqabbalan. Ganaa asii ijoollee afuran fudhadhee deemumoo inni ilmi dhiiraa dhufee haala mijeeffachuutu caala. Kuni ani hin beeku wallaahi Allah waalam. Kenya dhagaa ibsa yoonii fi ati ashaaraa yoonii tana biyya Masrii Afrikaa kana keessa qabatte gizee Kenya dhuftee ati ashaaraa goositti ol baati. Maamillee achiitii fi waraqaa achii sanii argattu. Nama meeqaa akkasitti gaafa nuti daawwata achi dhaqnisanii nama gartee akkasitti aariyaan Masrii deebi Jabuutii kana jijjiira. Hundi isaanii haariyamanii jira kunis akkas kunis ashaaraa ta'ee midhaan waan jamban. Warri biyya Kenya jiru ni beeka jeetii yaada. Akasiin jetta. Yaa yuunni jara keenya kompiitara tokko qabdi. Tokkicha kanaan addunyaa guutuu jiru. Yaa bakka jirtu waliin beekti. Kanan beektanii akkamitti asii amma kun hin ta'u baaliyyoo. Kaanfala kana kaa jechuun ijoolleen tun achi warri ta'u amma ergama maal Hamzaa Sambusaan hin jiraame kino Hamzaa Ibrahim waan jiru nutti mee waan bishaaraa kana sirrii danda'a. Kanuma kan mircaan jiru malee wallahi homaa wanni biraa wanni godhan hin jiru. Mucaan achitti dubbatan boorgee biraasa soodii akkam wayyaaree amma ijoolleen turasitti ijoollee tana barreessuma qabdee irra isin dhiiftu baaliyyoo deemtee booddan dubbiin Oromoon tun ogo dhiibdee itti nuti maarreetteetuma isin rakkisuun afaan qabdu boodan gad deebitee. Mucaa kana amma ati maarreen aarsaniitti dhiiftee hara dandamu taa'amma harma kana dubbiin. Yaa muslaa ittuma goona wallahi akkasuma godhuudha malee barbannaa ibsaa kiyya bara inni ulfaataa bara jechuun anamma coomni fuudhee kana nama nu beeta. Hin fuune jedha mucaan fuudhe jedha beeta. Anamma wanni kunuu giraan agabbee wallahi. Ani sii fi asliin naa ajaa'iba kan mucaan fuudhe jiru isin hin fuune isin haasuttan sun maali? Ani asii dawwalee gaafadhe intala wayii jala deemaa naan jedhani malee. Hin fuune jechuun akkanumaan intala wayii jala deemaa naan jette ijoolleen sii galee jabeetu jechuudha. Inni garuu akka waan beekuun hin beeku sii galee waliin oolani. Malee hin fuunee naan jette. Inni jala kana waan si agataa hin danda'u siifu gaafadhaame. Maa agataa hojii tokko. No bakka mucaan fuudhu maaf haala mijeeffataa jira. Mee mabruukii kana galchime warra UN'ti kunillee. Mbeka waa bara beekaa kun. UN waan hundaan sirreessite dhanii gan amaayyoo du'e jedhanillee bar deemuuni amaayyoo du'e jedhanillee bar ijoolleen deemuu hin dandeetti yoo fiizaan deebi'e. Egaa yoo fiizaan deebi'e bakka amaan du'e jeetti waraqaa qabriidhaa barreessitti fidi. UN irraa akkasitti waraqaa wanni barreessanii du'e jedhanii Itoophiyaatti. Yaa falli haay kunis ma jiraa bara. Du'e jiraa. Walirra deebi'eef hanga inni dhufu bararuu hin danda'amu akka seera yoonni. Yaa bararuu hin danda'amu. Akkas taanaan du'ee yoo jaanuun ni hayyamaa jarri sun wanni akkasii duraan ni jira biyya san. Haati siifoo bakka sana nama calliftee kam? Maalitti? Siifoo? Maal jette? Bar mala sii garree bar. Amma yoo dhugumaan fiizaan kun deebi'ee inni sun achiin sossoo'u jee akkam gootu? Wallahi gaa maal wanni godhu maaltu jira ree gaa rabbumatti bo'uudha kaa tawakkal talallah jedheetuma rabbi bo'uudha wanni godhu maaltu jira. Fakkeenyaaf nama walii waraqaa guuttatee namni sun jalaa du'e afaan hin jiru akkam ta'ee deeme namni sun kana dura kaayiroo keessatti nama jira wanni kanaan dhabamtu beekan. Ibsaa wanni ati beekuu qabdu achi osoo hin gahin sila mucattii waa takka harkaan qabdu maqaa ijaraa irra guutame iimeelli isaa harka jira wannummaan fedhee yoo dhufe wanni mucattiin tuni beeku hin jiru bara.
Gale Kadue jedhan san hin agarre garuu ammootu bara uummata kan beeku hin jechuudha. danda'amu. Ani maaliif Kanaan beeketti dura uumaa waan amaan du'e jedheetiin iimeela mujattiidhaa kenne waan guutuu mujattiidhaa kenne amaan du'e jedhanii wanni jedhan nama asitti Awurooppaa kana wayita dhuftu ijoolleen haadhaaf abbaa mormarraa tareedeetiin adaadaa mormarraa tareedee akkoo mormarraa tareedee takkaan qulqulluu jettee waa takkaan qabatteetiin inni harka kenniteetiin warqata fudhataa artiimi rakkoon qabu waa du'u. Yaa tu namni meeqa ajjeesan asitti waan namni beekan namni meeqa haadhaaf wanni ajjeese obboleettiitii ajjee jaartii fidata. Runi beektaa yoo akkas yaanga ijoolleen san gaafa gurguddattee abbaa isii yoo paaspoortii biyya sana argatte abbaa isaanii fiduu hin danda'an du'ee jira wanta isaanii keessatti. Rakkoo akkas ifii dhufanii ilaalan malee fidachuu hin danda'an. waan du'aatuyyuu waan akkanaatu osoo hin haasa'in bar inni yoo biyya kana jechuun biyaansi jaartima isaa sanaayyuu yoo fudhatee dhufee haga nuti asii baanutti jireenyuma isaanii dhuunfaa jaartii ofiitii waliinuu jiraachaa kazzaan ammoo haala nu mijeessee nuti biyya kana keessaa baane kun bar waan qallaalidha isuma garaa nutti jabaate maree bakka du'aatuyyuu osoo hin gahin ani bar inni yoo aarsaa kamuu kafalee dhufe ani masuulinnatiin hin fudhadha ishaaraa inni jedhu san irraa balleessuudhaaf shuur 100% dhibba ittiin amana maaliifii kun dhimma ilmaan kiyyaa waan ta'eef ani wallahi yoo lubbuu kiyyallee ta'e ijoolleen kiyya bakka bareedaa deemtee qaraatii bareedaa na harkattee anillee yaala bareedaa argadhee ilmaan kiyya kanarra yoo jiraadhe anaaf waan guddaadha namni dhimma fuudha isaa sanitti aarii hin qabu aarii kanan itti qabu caarraa ijoollee kiyyaa kana karaa irratti kana jala hafaarutu na aarse malee afuudhu suni beetee namni tokko namni si miidhe tokko jaayizaa isaa rabbumarraa argataa hafuudha isaatuyyuu taa'eetuma yoo haala annaasii biyya kana keessaa ba'u achuuyyuu taa'ee naa mijeessuu danda'a du'ayyuu osoo du'a birayyuu hin ga'in kazzaa ijoolleen gaafa asii baate abbaa isaaniiti haa fudhattu rakkoo hin qabu ani gidduu ilmootiif gidduu abbaa hin galu an kaleellee isaaf ilmoo walirraa adda fageessuu hin yaanne har'a sammootuu hin yaadu maaliif anaaf isatu wal miidhe yoo inni agam tokko na miidhellee akka inni ilmoo isaatiif jiraatu hamilee ilmoo kiyyaa ijoolleen kiyyaa akka abbaa malee guddatan hin barbaadu biyaansi gar tokkoon abbaa isaaniitii wajjin akka isaan gammadanuun barbaada beeyte ilmoon abbama waliin bareeddii dirqama ammoo aniif inni waliin jiraachuu hin qabnu ijoollee kana gammachiisu innillee jireenya isaa dhuunfaa jiraataa jireenya isaa ooffataa ilmoo isaatii haala danda'amuun sagalee ta'ee ilmoo isaatii waan keerii waan bareedaa yaadu hin danda'aniif inni aga rabbiin waliin nu jiraachise jiraanne agammoo rabbiin adda nu baase baane ilmoo ofiitii sagalee ta'uudhaaf dirqama isaan bira jiraachuu hin qabdu bakka teesseetiin ijoollee keetii sagalee hamilee ta'uufii qabda an kanan isarraa dhabe malee wallaahi ka rabbiin guddaan na argu hammeenya isaallee hin qabu akka namni isallee waan hin taane jedhullee fedhee osoo hin taane waan kana waan irraa dhabeefan ani dhimma kiyya ol baasee haasa'e malee wanni kun ammoo isa biraa waggaa meeqa guutuu eega guyyaa ijoolleen kun dhalattuuti ni dhabi'an amma namni meebii fakkeessuu fi maqaa isa balleessuu fi jedha wallahi laazim maqaa takkaa maqaa maal balleessa baree wanni maqaa balleessitu hin jiru barbaada yoo wanna takka ani isa maqaa isa balleessuudhaaf yookaan ajandaa isa godhachuuf yookaan paaworii wayii barbaadee yoo haasa'e wallahi rabbi ilmoo naa kenne kana narraa ana haa fudhatu isaan hin fudhatin ani ilmoo tiyyaan hin kakadhu wallahi rabbi ana haa fudhatu guyyaa takka dharallee irra hin keenye zeeroo takka waa inni na godhellee waa ijoollee tiyya godhellee tokko hin kijibne wallahi rabbi nan jiraachisin an ilmoo kiyyaan hin kakadhu maaliifi rabbiin waan nama godhu hin beekanu malee ani takkaa dharallee isarra kaa'uudha paaworii wayii barbaaduuf yookaan ammoo uummanni Oromoo akka na gargaaruuf yookaan maqaa isa balleessuuf miti huyna kiyyaa ol ta'een furmaata naa godha jechuu kaasa'e malee isaaf hadhas ta'u borus ta'u ani sharrii hin qabu inni ijoollee isaatii haala mijeessinaan ammas ta'u ani ilmaan isaatiifillee isaafillee keerii dhuman yaada. Yaa siifo. Ati dhugumaan haadha gaarii. Sagaleen biyya ni dhagahama ibsaa. Ni dhagahame. Amma akka isaa gootu laal. Akka amma jette san jaartii fi isallee wajjin fiddee isinillee wajjaa jiraatu takka takka dhufee isii haa boorsu. Amma akkuma ijoolleen gammachuu abbaa feetu san isinillee takka takka jiraachuun bareeda. Jaarsa qabdi jechuun waan bareeda. Mana keebulee deemuun waan bareeda. Jaarsa jaartii lamaa ta'us fa'a. Takkuma takka jechuun osuma hin fe'initti. Saniifuu
akkasumatti akka isin jette kana garteemi na hojii jiraachuun dirqama miti jechuutan osoo hin ta'in wajjumaan jiraatanii sanillee fiddee gargaartee waan siistama haquu sanirratti asharaa haquu sanirratti dalaganii achi booda jaartii sanii booda dhufee fudhata yoo viizaan dhufeef isii wajjiin akkasitti ijoollee tana biyyaa baasuu qabaa amma silaa yaanne akkasumas fakkaata. Hamza Hashim kunin ta'u war coominni qarayyuu lama qabaa sanillee fidee yoo dhufe tana yoo irra dabale afuri si galee bara akkasii bar duraanuu lama qabaa coominni isii malee iyyuu jechuu kaayiroma kana keessaayyuu. Kaayiroma keessaayyuu moo? Kaayiroma keessaayyuu lama qabaa. Aboo kun duuba maraata kaawaa dhiiraa miti korbeessi mareeti korbeessa ururtuudhaa dhiiroo gurbaan. Ilmoo biraa ni qaba edaa biroo. Ibsa maal taate coominni kan fagaatee bar. Aboo kun gurbaan ururtuudhaati. Okay, takaayiroo sanii yoo galee okay jaartii takaayiroo. Tiiboo teessaa kanaa wal barteet. Saboo maal? Ilmoo qaba. Takkaan nageenyaan akkanaa boo haayi achumaa humni qabee jechuu warra masurumaa humoo. Tiiboo. Achi sudura jaartii fuudhee qaba ilmoo. Ara ilmoon qabu bismillah. Waribsa lama qabee jechuun fikira jaartii qaba jaartii qaba. Martiidhaan. Hin qabu Hamza bakka ati sillee si wajjin illee haa jiraatu akkas hin jedhin naan jette laali habiibi kiyyaan nama fedhii ofiitii jiraatu miti nama ilmoo kiyyaa jiraatudha. Ani inni jaartii isaatii oliin haa jiraatu rakkoon qabu. Habiraan qaba kaayiroo tana keessa osoo galin dura si wajjin achi ni qaba. Halaalaa miti garuu halaalaatii miti mahannaati. Ajaa'iba osuma jaartiin haa qabu osuma ilmaan qabuuti wanta deemmatee jechuun maal jedhinsa maqaan si ushummaa afa. Ooyyaa gaddaa ta'u. Ati ni beektaa fiireesii foo gaafa sana. Meeqa? Yeroo sana adda bahee jira yeroo sana aniif inni addaa miti gargar ba'uun bira 2023 gargar baaneef yeroo sagalee isaa ta'u sanillee an jireenya kiyya jiraadha inni jireenya biraa jiraata turree barnute gargar baane addaa miti. Haraam hin jiru qaaniin hin jiru jechuun namni walitti galee hojii jiraachuun nafa malatti maal boo wanni kana. Innillee jireenya isaa jiraata jechuudha yeroo mana hidhaa ture sanillee ani isaa oliin. Maqaa sanuma bira hojiin kaa. Sanin fedhu mas dhiise. Coomin jirma gar Baltaazarii Arsii jedhama bakka kana oolu. Oo Baltaazaar guddaa kun. Amma dhaggeeffadha. Bakka yaatanitti dhiirti shamara miidhuu haa dhiifnu jara keenya. Jaalattanii jibbitanii shamarri nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami nabi Muhammad imaanaan inni dhaammate shamara. Shamara tanaaf kabajaa hin qabne yoo shamara tanatti dila kana mara gafuu tana mara hojjennu taane jiruun teenyaa fi barakaan umrii teenya keessa illee takkan jirtu tana beekadha. Inni bannuma du'aa fiifuu uraa tana dummeessuun barreeffamaafuu umriin si gabaabsite umrii namaa nyaatti numa du'aa achuma du'aa. Kuma du'aa nu gaafata ammaa qambara fudhatee oorruu takka keessa akkatti viidiyoo waraaba. Isa mau kabira dijete lale waran video tak ama tokkos miliyoona 15 namarraa nyaatet idino biyya tana keessa finfinnee keessa taa'achu miliyoona 15 qarshii Itoophiyaa miliyoona 15 silee eenyurraa milyoota inni takka raasi intallee sarti gar Ameerika jirti wanni bareeda godhisan diidama godhisan san qofa kun wallaggattis hojjettuu baankii takka itti bareennaan sanuu ilmaan qabdi nama biraa heerumte ilmaan qabdi itti bareennaan na heerumu qabda ennaan lakki ani ijoollee kiyyaan guddifadheettee jalaatinnaan makiinaa keessa kaayatuma achi deemee ajjeesee miidiyaan Itoophiyaa guutuu gabaasu jira harkitan ka'a. Haya, tamana baankitti ajjeese suyyoo. Sani haa na wajji jiraachuu qabdaa lakki ijoollee kiyyaan guddifadheettee jalaatinnaan shoot godheetuma ajjeese. Dhalaa sana dhiirti garaa itti jabaattee jirti yaa musiibumaa gubbaatti jiraansa. Me warning kita kopling ko aja kan warning kita nara kasan kopling ko da. Untuk kesan kopling ko ragsak follow mana follow kopling wara sira juru gutu follow ko da.